Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, nagaa fayyaa keessanii? Ashamaa, harka fuune ilmaan Oromoo hundi keessanuu, baga jiraata isiniin jecha. Obboleewwan kiyya qaalii fi gaggaarii, harri aappoota lamaan kana isinii qabadee dhufe. Aappoota lamaan kana irra hedduu namaa ni beektan jedhee yaada. Aappiin kun garuu warruma duraa sana haa ta'u malee, garuu update godhuu isin barbaada. Warroonni amma dura itti fayyadamaa turtanii jidduu kanatti isinirraa dhaabbatee ofirraa dhiistanii turtan keessaahuu, aappiin kun update Play Store keessa seentanii update gootanii warri buufatanii jirtanii, warri hin buufanne immoo download godhatanii intarneeta kafaltiin maleetti akka ajaa'ibaatti isinii dalagaa. Kafaltiin malee intarneeta kan isinii dalagu Jawwy, Zain, SAWA, mobaayilillee irratti hin argine, irratti illee hin yaalle. Akkuma argaa jirtan kana, ani waa tokko keessaa hin qabu, intarneeta hin qabu, akka ajaa'ibaan na dalagaa jira. Edaa asii kan itti yaale jechaadha, kafaltiin malee itti dalagsiifachuudhaaf. Zain asirratti isinii dalagaa, SAWA fi Zain kana saanduqa kana lamaa irratti isinii dalagaa. Akkasumas immoo Jawwy immoo warra Jawwy qabdan, warra shari'aa Yaaqut qabdan, akka ajaa'ibaatti isinii dalaga jechaadha. Kana afran irratti akka ajaa'ibaatti isinii dalagaa. Saffisisaallee akkuma duraa sanii deebi'ee jira, ol aanaadha saffisisaa jechaadha. Haalaan namatti tola. Amma dura sa'atiillee irraa haqee ture, sa'atii sanillee dachaasee amma dalagaa jira. Eda kaleessa irraa kaasee haga ammaatti itti fayyadamaa jira. Saffisisaa haalaan ol aanaadha. Akkasumas immoo gurraacha kanallee warri itti fayyadamaa turtan, aappii Dom VPN Pro kan jedhu kana, kunis akka ajaa'ibaatti dalagaa jira. SIM card hunda irratti illee dalaga kun. Mobaayilii, SAWA, Zain, Jawwy, Lebara hunda isaarrattu kafaltiin malee akka ajaa'ibaatti dalagaa jira. Warroonni kana hin warroonni aappoota kana lamaan fayyadamaa jirtan, akkuma san sin agarsiise, warri kana fayyadamaa jirtan immoo karaa amma gubbaa kanarraan update godhuun isinirraa eegama. Asuma keessaan osoo Play Store keessa seenne bikka tana tuqxanii asitti update godhuu isinirraa eegama jechaadha. Update erga gootaniin booda, warri itti fayyadamaa turtan mallattoo asitti isin garsiise. Mallattoo fakkeenyaaf qubee V21, V21 tanarra isinii ga'e jecha. Warri tana asirra isiniif hin geenye dirqama update godhuu qabdanii. Erga asirra isiniif ga'een booda akka ajaa'ibaatti isiniif dalaga jecha. Kafaltiin malee isiniif dalagaa jira ammaaf jechaadha. Wanti kun wanni isin gadi fageessitanii beekuu qabdan, ammaaf dalagaa jira kan hin jechaa jiru ani. Haga yoomiitti akka dalagu mumkin dafanii control godhuu danda'anii, mumkin dafanii siistema isaa irraa jijjiiruu danda'anii kaampaaniileen biroo jechaadha. Garuu ammaaf akka ajaa'ibaa dalagaa jira. Saffisa, saffisa olaanaadha. Share, like gochuudhaaf na jajjabeessa, irraa hin qusatina. Share fi like fi subscribe gochuun bakiilan tahina, arjaa taasisaniin jedha. Aappiilee kanas share godhaadha, namoota itti haajaamtu jira. Share gochuudhaan wal fayyadaan dhaamsa kiyya gala.